Nagaan nagaarra caaluu nagaa waaqayyoo sinidhaaf habaayatu sinin jechaa jechuudha. Har'a yaada tokko sinii hiruu dhufe. Gowwoomsaa jireenya kee keessatti hin taasifne tokko. Obboleessa tokkotu hiriyaa jaalatee qaba ture. Hiriyaa isaa sana yeroo arguu yeroo kamiyyuu meekaappii irratti arga. Meekaappiin irraa hin dhabamu. Baay'ee meekaappiidhaan inni dibata. Garuu inni maal jedhaanii kuni bifa keetiidhaayi. Haala kanadhaan ni bareeddaayi jedhanii gaaffii ni gaafata. Amma ishee arguu yeroo hundumayyuu. Isheenis eeheyyuu jettiin jechuudha. Gaafa inni fuula ishee qabachuudhaaf gara isheetti siqee akka inni fuula ishee hin qabannee fi tarkaanfii taasisaa turte jechuudha. Alaaluma irratti wanti hundumtuu jechuudha. Akka shamarreen warra kaanii akka inni ishii qabatee ishiinis isarra ciistu minaamina osoo hin taane gaafa wal argan normaaluma akkasuma harka ishii kana qaqqabachuu irraatiin kan hafe kaafee keessas yeroo barbaadan yoo waliin dabarsanii hanga kana walitti dhufeenya yookiin immoo fuula ishii akka inni qabatuudhaaf hin eeyyamtu jechuudha. Kana jechuun maalidha? Jireenya dhussaa gaa'ela keessatti jireenya dhussaa hin barbaachisu. Namoonni baay'een akkas jechuudhaan namoota gorsu. Ilaa dhussadhuutii akkaawuntii keerra keeyyadhu, dhussadhuutii akkas godhadhu, dhussadhuutii kana ta'ii kan jedhan ni argamu. Dhossitee ruruuxxee kaa'uun osoo hin taane itti himtee dubartii jabduuf amanamtuu taatee hin jiraatta taanaani irri si faana hin adeemu. Gaafa ati ruruuxxu innis si irratti ruruuquu yookiin immoo waan hin taane hojjechuu eegala jechuudha. Sanarraatidhaan kan ka'e osoo akkasittidhaan jarri sun jiranuu guyyaa tokko hordofuun qaba yookiin immoo hordofsiisuun qaba jedhee murteeffate. Gaafa murteeffatee jedhu dubartii kana in hordofsiise. Gaafa hordofsiisee jedhu isaanis duuka bu'anii dubartii kanadhaan kaameraa dhossaadhaan qabanii haasofsiisuu eegalan. Gaafa haasofsiisuu eegalanii akkanattidhaan maaliif bareeddaa akkasumas immoo in addaattaa fuulli kee meekaappii waan si irra jiru fakkaataa nama ajaa'ibdaa jechuudhaan isaan itti haasawan. Ishiinis ayi jettee mormuu eegaltee kennaadhuma waaqayyo naaf kennedha jettee haasa'uu eegalte. Yeroo kana keessatti egaa hiriyaas akka qabdu isaanitti haasoftee isaanidhaan amansiiste. Gaafa isaanidhaan amansiistee jettu abbaa manaa yookiin immoo jaalallee inni jedhamu sun dhokatee akka ishee dhaggeeffachaa jiru. Isheen garuu kanadhaan hin beektu. Yoo dhugumaa isheen amanteetti homtuun irra hin jiru jetteetti ta'ee ani isheen amanu waanta ta'eef bishaan nan qopheessaa akka isheen dhiqattuun taasisnaa. Lakki immoo yoo jetteetti ta'e rakkoo qaba kan jedhamu. Sanaa booda isheen dhaafi meerruu dhiqadhumee si barraa si hubannaa dhuguma ati meekaappii sirra hin jiru yoo ta'eera ta'e jechuudhaan yeroo kanatti dhiqachuu eegalte. Gaafa dhiqachuu eegaltu meekaappii sana ofirraa dhiqachuu eegaltu bishaan abbaa leetira 2 alaantii sana fidaniif inni qatti irraa ba'uudee inni qatti irraa ba'uu didee inni qatti irraa ba'uu didee dhugaa dubbachuudhaaf bunneedheet jechuudha. Gaafa isheen harka ishii bishaan iyyoototti naqiin hin bunnisa ture jechuudha viidiyoo sana keessaan yeroo mul'atu. Sanaa booddee dhiqattee irraa ba'uu dide dhiqattee irraa ba'uu gaafa diduu bishaan hin dhume. Mucayyoo kanarraa bishaan tudhume malee irraa meekaappiin hin baane. Ilaalaa. Gaafa kana amma booddee ani si arguu hin barbaadu naannoo kiyya akka geessu matumayyuu hin fedhu jechuudhaan namichi
bayee fuula ishii fuuldura kaate. Yeroo namichi fuuldura ishiitii kaatu isaa hordofaa jiru sanattiin qixxim gootee qabdee maal si galchee situu kanaa qaba jechuudhaan isatti garagalte jechuudha. Gaa'ela ishii dhabde. Ammas dhiqamee gaafa irraa egaa ba'uu fuulli ishii xabaasaa akka qabu akkasuma mangaagaan ishii keessi gadi bu'aa akka ta'e isa itti guuttee meekaappiidhaan akka deemaa jirtu argamte dubartiin kun siniin jechuun jaaladha. Ilaa yaa obbolootaa bara kana keessaa dhugaadha namni jiraatee darbaa jira osoo hin taane osoo hin jiraatiin darbaa jira. Nama gowwoomsaatti yeroo manasaa gaa'elasaa gowwoomsu. Sanaa keessatti garuu dhalli inni godhatee jiru yeroo itti miidhamu madaa godaannisa hin qabne dhaloota isaaniitiif yeroo ol ka'an. Kuni hundumtiyyuu afee amanamummaadhaan dhugummaadhaan haala ati qabduun bifa ati qabduun yoo sitti jaalatee yoo dhufe wayya jedheen amana akka kiyyatti. Kaan keenya qabeenya namaa ilaaluudhaan galma keenya ganama jalqabne duubatti kunnee qabeenya isa qabu faana kaachuudhaan akkasumas immoo isa bifa hin qabne sana isa kaleessa wajjiniin deemnee dhufne sana dhiisnee isa bifa qabu barbaadurraatiin maqaan nu bahee jireenya kantus jiraachuu irratti yeroo nuti adeemsa keenya eegallu ni jiraata. Bifti homaa tokkos miti. Qabeenyis homaa tokkoyyuu miti. Amanamummaa fi akkasuma ilma namaa murtoo qabu murteeffataa kan ta'e mul'ata kan qabu yoo itti hirkatte ta'e guddattee wajjiniidhaan akka taatu taatee boruudhaan dhalootaaf iyyuu ta'uu dandeessa. Si harkaa maal beekta? Baay'een iyyuu nyaatanii beela ba'uu danda'u. Of agarsiisuu irraa osoo of hin agarsiisin yoo gadi jedhanii bara dabarfatan barriyyuu yookiin yeroon ati dabarsite suniyyuu boru akka ati argamtuuf karaa sii banuu ni danda'a. Kanaaf iyyuu har'aa of hin gowwoomsiin. Of gowwoomsuu kee keessatti jireenya kee dhabda. Inni ati gowwoomsite jireenya hin dhabu. Si ishii gowwoomsitutu jireenya dhaba. Bifa rabbisii kenneen akkasuma godaannisaa rabbisii kenne sanadhaan eenyummaa keetiin qulqullummaa keetiin namatti dhiyaadhu. Eeyyeen gaafa qulqullummaadhaan amanamummaadhaan namatti dhiyaatan namni nama miidha, namni nama tuffata, namni waan baay'ee namaan jedha. Garuu haa ta'u malee eenyummaa keetiin waan dhiyaatteef tuffatamtee xiqqaattee inaftu in kaata wanta ta'eef sinii jechuun jaaladha. Kanaafiyyuu rurruuqqaan akkasuma isa tokko achi kaanii qo'i kana keessa kana filadhaa yoo kunnaa ta'e kana faanan ba'a jechuudhaan wanta lama wal bukkee qabanii warri deemanis ni jiru. Isa sana miitee dhuftee isa kanatti hirkatta taanaan fagoorran jira koo alan jira eessatti na arga jettee waan akkasii hojjetta taanaan namni si arguu dhiisuu danda'a. Hojii keessan irratti rabbi in arga wanta ta'eef of eeggannoodhaan jireenya keessan keessatti tarkaanfadha. Jireenyi bara kanaa har'an jira boruun jiruudha wanta ta'eef kana gidduutti damni barbaachisaa miti. Kana gidduutti malaamaltummaa barbaachisaa miti. Keessattuu immoo miidhuu keerra miidhamuun kee hunduma caala. Ol jechuu kee irra gadi jechuun kee hunduma caala. Tuffachuu kee irra tuffatamuun kee hunduma caala. Boruu masoobii gaarirraa nyaatta waan ta'eef. Boruu biddeena ulfinaa si eeggata waan ta'eef. Obboleettii koo haalli sitti mijachuu diduu ta'uu danda'a. Ilaamee namni si dhayeera ta'uu danda'a. Uleen namaa si miidheera ta'uu danda'a. Jechi namaa si madeesseera ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu ati tasumayyuu harka kee namarratti hin fudhatin. Tasumayyuu amni namatti hin yaadin. Ilaa inni gatii namaa baasu, inni haaloo namaa baasu uumaan waaqaaf lafaa jira. Isatti kenniitii dhiisi. Namoonni baay'een haaloo ba'uudhaaf kaana. Namoonni baay'een kallattiilee garaagaraadhaan isa nu miidhe sana miidhuudhaaf kaana.
waaqayyo gaafa nuti isa nu miidhe sana miidhuudhaaf kaanne wanti inni haaloo nu bahu hin jiru. Haaloocha ofii keenya baanneer isa waaqayyo nu bahuu qabu wanta ta'eef siniin jechuun jaaladha. Kanaafiyyuu of ta'uun barbaachisaadha. Fakkii hormaa bifa ormaa baachuun oma gatii tokkoyyuu nu hin qabu. Ani qiddoo keessan mucayyoo shawaati na jajjabeessuun na faana ta'a.